Ayyan shamaar ka funee kam jirtan hordoftoota chaanaalii keenya gadaafa nagaarra asoosama imimmaan ija tokko jedhu kutaa sadaffaa sidii qabadhee dhufeen jira warreen kutaa tokkoffaa fi lammaffaa ilaalle diskiripshiniin jara liinkiin isaatti tuquudhaan laaluu dandeessu hanga qophii xumura kanaadhaan nu waliin tura warreen chaanaalii kanaaf haaraa taatan chaanaalicha sabskiraayib gochuudhaan viidiyichas laayik gochuudhaan jalqabaa isiniin jala hanga xumuraatti nu waliin tura turtii gaarii. Xalayichi kan qalbiseen argiteef akkas jedha akkam jirta nagaa keetii ani jaalala keetiin hirriba dhabuurraan kan hafe naguma kooti jechi koo kun tarii rifachiisuu danda'a sababiin isaas ati kan beektu hiriyummaa keenya isa mana barumsaa waan ta'eef ani guyyaa tokkollee sammuun koo miira kana keessummeessa jedhee yaadee hin beekun ture garuu mudannoon jireenya waan namatti fidu hin beekamne ture qalbiin koos doonii jaalala yaabbattee si dhuunfachuuf dharraatee jirti. Umrii koo guutuu gammachuudhaan si faana dabarsuuf hawwuun koo waggaa 2 ol lakkoofsisuudhaaf baatii muraasa hafe. Maaloo girmaa koo jaalala koo isa dhugaatiif deebii ishiif laachuuf qabdu laadhuuf ani hawwiin koo inni guddaan baradhee bakka guddaa ga'ee maatii koos gammachiisee nama biyya isaatiif bu'aa buusuun ta'uun fedha. Atis kanuma feeta miti ree yoo akkana hin taane barnoota koo addaan kutuuf dirqameera girma yeroon akkasiin jedhu si sodaachuuf miti itti fufuuf humna hin qabaadhu waan ta'eef malee xalayaa koo kana akkuma dubbisteen deebii akkanaaf laattuuf abdiidhaan sirraa eeggadha jaalalli ani siif qabu kan onnee koo irraa madduudha onneen koo sodaa tokko malee si amantee si waliin jaalala dhugaadhaan dhamuuf waadaa siif seenteetti. Atis onnee koo ishee dheebuu jaalala keetii ba'uuf jettee gufuun rukutamaa murtuttee itti darbatamuu gadi jettee dabarsaa siif jecha miidhamni guddaan irra ga'e osoo wal'aanuu dandeessu osoo dheebuu baasuu dandeessu na jalaa hin callisin. Addunyaan ganda tokko taate jedhame waa'ee giloobaalaayizeeshinii fi gaafa fageenya teekinooloojii wayita ka'u yaada koo qalamaan waraqaa irratti tarreessee siif barreessuun sodaadhe. Maal isheen hin qaroomtuu jettee waan yaaddu natti fakkaata waan tureef har'a garuu yaadaaf jechoota sirraa dhufan hundaa danda'uudhaaf of qopheessee xalayaa kana siif barreessuuf murteesse xalayicha battaluma dubbiseen innis barreessuuf dirqame akka ishee jaalattus onnee isaa guutuun itti hime isheenis hin gammadde utuma akkasiin jiranii foormiin kutaa 8ffaa guutuun ga'ee hunda duraan kan inni yaada isaa irra kaawwatee jiru maqaa isaati. Amma kutaa 8ffaa ga'eera kanaan booda maqaa kiyya jijjiirachuun qaba barana jedhee of amansiise. Yeroo foormii guutuun ga'u dursee qalbiseetiif gaaffii dhiyeesseef qalbii koo maqaa naaf moggaas jedheen. Isheenis takkaa dhaabbattee yaaddee gammachuudhaan maqaa isaa Moorkii jettee moggaasteef innis moggaasa isheen moggaasteefiin maqaa alagaa ofirraa calaase. Moorkiin hiriyoota isaa biratti hedduu jaallatamuuf kabajamuu eegale. Barattootaa fi barsiisotaan haalli jireenya isaas kan ofitti nama hawwatu ture. Waggaa tokko booda mana barnootaa keessatti gumii aadaa fi seenaa Oromoo yookaan gaasoo hundeessan ijoollee walitti qabanii walaloo baacoo geerarsa seenaa bara durii kan akaakileen keenya keessa dabarsaa dhufan ijoollee barsiisuu itti fufan. Ijoolleen akka jaarsa buleetti dhaggeeffatu. Kanumaanis ijoollee hedduu eenyummaa isaanii of barsiisan barattoonni kan duraan Oromummaa laaffisaa turanis hangafummaa Oromummaaf kennu eegalan ijoolleen tokkoon kan afaan Amaariffaa fayyadaman amma ofii harka gatanii afaan dhalootaatti isaaniitti deebi'aniiru. Guyyaa tokko dhuma cufiinsa mana barnoota isaanii irratti Moorkiin walaloo mata dureen ishee godaannisa jettu katabuudhaan gara waltajjiitti ba'uudhaan yeroo inni walaleessu barsiisota mana barumsaa sanaa fi maatii barattoota hunda ajaa'ibsiiseera. Walaloon isaas akkana jetti. Itti kutaatti aanu akkasiin bira ga'uuf laayik, sheer, sabskiraayib godhaadhaa. Mallattoo beeliidhaa maddiirra dhuftu ol irra gochuudhaan yeroo hunda isin ga'uu danda'a. Qophiin har'a qabaniif ni asuma irra dhaabbataan hanga viidiyoo biraatiin wal agarrutti nagaan tura.